Haadha manaan hin jaalladhu, ijoolleen durba isinitti tolaame. Mee dhuguma. Kunis qarshii kiyya. Fidi. Kunis qarshii kiyya. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Akka warra soddaa salaam salaam jechuu baadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan amantii biraa taatan, Oromoon tiyya hundumti keessanuu baga nagaan dhuftanii. Torbaan kana isinirraa badee jira. Deebinee jirra. Viidiyoo faxaaza rifeensa hanga qeensa nama kofalchiisanii fi nama bohaarsan, akkasumas kan barnoota tokko tokko qaban kan meeshin gootan qabannee dhufnee jirra. Oh. Isin wanni isinirraa eegamu dirqama Oromummaa viidiyoo kana like gochuudhaan, dhiyeessuu dandeessan namoota isin dhiyaatuuf share gochuudhaan, haarawii kotaatan chaanaalii kanaaf subscribe gochuudhaan. I don't know, like, viidiyoo keenya warri ilaalu warra subscribe hin godhin, Oromoo subscribe godhaa malee hin warri subscribe gootan mallattoo bilbilaa kana tuquun irraanfatanaa isin jedha. Maaliif faayidaa zanaa waliin jennatee cinqiidhiis billaa aleek. مرحب مرحب يا رمضان. Jaabuura 600 bitee jalatti kaa'aa, ajaa'iba malee keessa. 600 biteen, 600 biteen jalatti kaa'adhaa hin nyaatta. 600 bitee jalatti kaa'adhaa irratti kaa'adha hin deemu. Anyways, ግን warra Itoophiyaa keessa jirtan mee naa hima, paantii takkittiin birii 600 taate ani hin amanu malee, paantiin takkaa birii 600. Jaaboo react arawaa jedhi hin jedha malee. ከአብይ የተሻለ ሰው ብንመርጥ ለኢትዮጵያም ለብልጽግናም ይበጃል እና እጩ ሆኖ መቅረብ የለበትም የሚል ሰው እድል ልስጣው። Bro. ጸጥታ ጸጥታ። ይሄ ብዙ ሰዎች የሚታዘቡት ምርጫ Dhagaamu wallahi, yaa'u jechuun akkasuma fakkaatti dubbiin gaafas gaafa paarlamaa san. Jaaboo react dhuguu miti Afrikaan akkana. Maxaan cunaa, maxaan lewnaa, maxaanu dhuunta maarina wafalfalaas qaxwati macal kubaayati. Jechuun Afrikaan azoobichaa osoo hin ta'in Chaayinaan deemtee jirti yeroo ammaan kana. Maaliif Ameerikaa, UK ta'ee biyyoota faranjii baay'ee keessatti jechuudha. Jarri ijoollee jara waa'ee uummata dhiiraa fi dhiiraa, dubartii fi dubartii ol fuudhu kana waa'ee alaabaa jaraa kan barsiisan beeku. Jarri immoo deemtee jirti. Baay'ee Afrikaa keessatti jechuudha, artistooti jajjabaan famousiin akka addunyaa, akkasumas daansarii akka addunyaa bebbeekamtuun, artistooti maaliin kunneen Afrikaadha baay'inaan. Chaayinaan dammoo addunyaa gubuuf deemti malee. Jaaboora akti Sheeka Roobi. Sheeka Roobi maal jedhame? Tishartii daawwadhaa biraa jedhee iddoo godhee yoo ta'e tishartii Sheeka Roobi. Guyyaa tokko ammoo tiniin akkanumaan guyyaa itti godhattee hiriira baatee "Sheekaa Roobe yinuurillin, Sheekaa Roobe yinuurillin" osoo Ranaa ta'anii jiran malee jarri. Ana gammaa warri naannatti dhagahamu tiishartii Sheeka Roobee maan baafatina. I think tishartii illee baateefii jirti malee Sheeka Roobeetiif dhiyoo tana asirratti. Garuu maatii Zaakir Iluu appreciated, wallahi maatii jaalala akkanatti haadha manaatiif ilma wajjin akkana dalaguun kan kee wallahi hedduu takka nu as qannaasifte malee warra single. Jaaboo react pa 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 kolfa sadii. Shabaab Itoophiyaa, Oromoo and Sudan. تمام، عيد مبارك، عيد مبارك. عيد مبارك. صحة صحة، طيبين والله، طيبين الحمد لله. انت كيف؟ اصلي. والله اللي فيه حاجة الكل بيتنا في فول، في مرقة، في بدينا. في كل عندنا. في كله، اسمع اصلي، دبادة دبادة. كوكو. في كله فيه عندنا، ناكل. انت تاكل. نقعد مع الناس كلهم. ناس. صح. ايوه. عسى يكون عقد معاكم. أيوة. بعدين ناكل. Allahu akbar. نذبح. حدي ذبحة الحمد لله. ذبح. اولي. خروف. اول. خروف. خروف خروف. والله حسن. No, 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 no. والله مرة واحد. Arabii Liibiyaa fi Masri barattan dalagee osoo xiqqoo garachi turtanii hin barattan malee afaan Arabii sirnaan. Jaabuure limmaan lama gadhiisee jira malee koflarraa jechuudha. Taa'e taa'e, wayin siimaa taa'e. Maali dachiin soommanaa meeti? Rabbii haaliqa sodaattu. Awaa, ati nama if gorsuu danda'u takkaa if gorsi. Dachiin soommana. Soommanaan akkana ara amma yaaduu dandeessa. Ati ijoollummaa keessa hin jirtu, guddattee jirta. Waan akkanaaf irraa dhiisi. Rabbiinis hin dhiisu, haaraami. Waan hin jeesii galeemi. Hara kanatti dabaliifi malee. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Baalsamaa hin dhageenye. Oh, viidiyoo kana irra jala dammoo nama baay'ee mention godhamee haa laallume. Obboleessa, baankii keenya irraa bookii banatteetta? Rakkin barbaadu deeman irra. Ari indee. Ifama obboleessa, wanti si gaafannu guyyaatti jimaa qarshii meeqa qaamtame? 200 baasa. Egaa jimaa kana waggaa meeqaaf qaamte? Waggaa 20 ta'a. Agartee, amma jimaaf qofa qarshii 1,000,000 ol baastetta. Osoo bookii baankii keenyaa banattee irratti qusattee jiraatte, yoonaan barqaata xiyyaara bitatte. Gaaffii tokko isin gaafadhu. Yaa. Isin lamaan jimaa ni qabaatu? Hin qaamu. ኧረ lakkii. Mee irra xiyyaarri keessan? Of course, wallahi. Gin warri baankii yeroo tokko tokko bargiggimmi nama gootee nama cinqiti waraa billaa alee. Ani ijoollee tana hedduu takkaan dinqisiifadha. Ijoollee afaan Oromoo keessa active warra ta'an amma yeroo baay'ee viidiyoo keenya keessa osoo search gootanii, like, viidiyoo keenya keessaan dhawamtu. Ifaas viidiyoo kennaa jennaan. Okay, ammallee jiru mana fakkaate jaaboo raakti koottu kofli. Okay, maali kofla qoy. Maaf akkana goota garuu? Waa'een kiyyaaf waa'een keetii dhumatee fira. Maaloo, itti yaadi. Bakka na dhiphisin, ati maaliin na duuban deemin, na duuba deebi. Na duuba deebi sin jedhe, bakka na duuban deemin. Aboo, na dhiisi. Qarshii kiyyatti si namne, yeroo kiyyatti si namne, sin dhiisu ani immaa. Wallahi dhiisin malee. Hayi qashti. Jirtaa? Nagaa. Eessa? An ka jedhu gin maali wanni as jiru barra gad dabree jiru sun maali? Rifeensa xacheeqee gara jalaa gad dhaqe moo obboleetti maali? Isaan keessa hin jiru. Asumaayi. Bareedinni kee immoo baay'ee nama ajaa'iba. Oo, galatoomii dhugaa. Aha, kana bartee naa didda kaa. Kottu. Kunis qarshii kiyya. Fidi. Kunis qarshii kiyya. Ahaa, kottu. Ay, dubbachuu fedhee waa'ee rifeensaa ofirraa dhiise. Qoostaniirta malee, baxaami qoostaniirta malee tun. Okay, jaabuu raakti kottu koflee ammallee. An fataa jedhee fataa sin godha waan ta'eef anuma wajjin fixxiqqeedhaa koflaasin. Salaata, salaata, yaa timeii salaata isinii hiikaa. An ka jedhu qoy feermuziidhaan salaataa adeero. Oh my God! I'm saying. Oh no. Oh no. Unbelievable. Baay'ee gaa dhugumaan akkas ta'ee jennaan dhumateef gaa bishaan ho'aa san fuudhee fuula irratti. Yaa boraaktii wayi dhaloota ammaa, I love you. Dibattaa dubaati ija duura taate. Dibadhu, maaliif hin dibadhu? Dibachuu feete. Uffadhu. Fedhi. Ee. Gurraachuu minuu. Ifiifuu ani chokoleettaadha. Laaftuu jitu. Dawaa dibachuun naan jedhu. Chokoleettaa qaalii kana maaliif hin daqiiqa deebisee? Ee. Ijoollee silkii watte kana akkam gooti ijoollee? Silkii ni baala goomsite. Ijoollee. Ee. Te. Waanuma Baala goomsiteeti haadha hin aggatti. Haadha aggatti ijoolleen tun boru deemtee. Ee. Mateen eeguu reesantii ajaa'iba. Ittiin himee guutaa akka silkii ijoollee tun kanneen hajii ittiin. Kunnoo nama akkanaafaadha. Silkii itti kanna. Silkii itti kanna malee ijoollee xixiqqishaa silkiin kanna. Anyways, dhaamsa isinii dabarseerti mucattiin xiqqittiin, an keessa hin jiru. An keessa hin jiru. Jaboo react hulbata. Xiyyaa galgala hulbata dhugan. Eeyya. Habibi. Obboleessa, obboleessa. Boo. Maal jettee boo? Aboo, Ramadaana gaa halkan halkan hulbatu dhuyda, harka lafa nurraa gaddeeffadhu, michiin akka nu dho'ineef. Jedhu namni hulbata dhugu akkami, hulbati akkami? An hulbata kana takkaa illee hin nyaanne illee hin argine illee akkami? Mee kaayindii hulbataa naa barreessaa meetu commentii jalatti maalirraa dalagan? Okay, jawaab react. Namooti tokko tokko immoo jiru gaa viidiyoodhaan kan nu gorsan. Kitchenii maal kana fakkaatu ergi dhalanne nu ijaan agarreen benne keessa jaajja. Asii firiijii isa maal kana fakkaattu banee achi keessaa timaatimii fuudhaa, shunkurtii kukkutan, qaaquu fuudha, hojjetee fixe haqee haadha manaa ribaa kaasee, haadha manaa keessaniif ciree hojjechuu shaakaluu qabdu nuun jedha. Kana yoo wallaalan, kitchenii isa kana fakkaatutu arganne, haadha manaaf abbaa manaatu irratti wal ajjeesee fixa. Anatu qursii hojjeta, anatu hojjeta, anatu hojjeta, anatu wal fixa namni. Of course, walaa dhugaa. Rakkoon keenya kana miti, abbaa ta'e obboleessa maal taate, ganama ciree hojjechuuf shunkurtii barbaacha suuqii meeqa irra naannofnee shunkurtii binnee, biddeen suuqii meeqa irra naannofnee binnee, achi dhufnee. Inni gaafa qodaa miicu asuma boombaa banee addanuma kanatti shawaa shawaa godhee miicee achi ka'a. No! Distii miicuuf jilba gurratti kaa'annee kellaa Jilba keessa amma gurratti yaa. takkaayiin akka itti fajajee nu ilaalutti jilba gurratti keenyee teenyee shiroo sooma. Amma dhugumatu akkas goone haadha manaan keenya nu jaallatti. Gaafa nu jilba gurratti keenyee teenyee shiroo distii itti soomnu. Haadha manaan hin jaallatti ijoolleen durbaa isinitti tolaame. Mee dhuguma abbaa manaan keessa yoo kana godhe jaallattu? Dubartiin viidiyoo kana laaluu jirtan akkamii maal jettan? No ka biyya alaa dhiisaa jedha kana jilba gurratti ardhaa dhagee afaan Oromoo akkasii jilba gurratti kaa'annee akkasii dalan isinitti tola. Idea keessaan barbaanna malee bakka kana. Ejaaboo react. Okay. Maali si ijoolleen gisee kubbaa taphattu dhagaa karra dhiistee deemte. Mee gajjeemee du'aa dalagannaa. Du'aayii dalaganna. Egaa. Suwaaba dalaganna jaan malee du'aayii dalaganna. Waan harree ilaali wallaahi mirqaanee taate akkana na godhe. Egaa eda qaaxiraa bultee jimaan qamaatee garaabaa qamaatee aannan namni namarraa ilma hin tiru. Oi, ara jimaa kanaan qoostan malee yaa already qabeenya keenya akka barbaadanitti qoosuun mirga keessanii bara. Fo'aa balubbat ba. Jaawoo react dhageeffadhu yaa akhi. Okay. Qaama qalbiidhaan dhageeffadhaa okay viidiyoo tana. Ergamaan Rabbii alayhi Alayhi afdalu salaatu salaati wassalaam. wassalaam dubartiin shittoo godhattee gabbaati. Shittoon isiin godhatte san yoo dhiirti tokko shittuma san dhageesse foollee isii faqad zanat zinaa daleede jaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Zinaa dalaguu kabiraan barbaadinati. Gaafa intalti tee shittoo godhattee gabbaate gaafa jaartiin tee shittoo akkaan urgaa'u gabbaatee yeroodha dhiirti tokko biraan dabare shittoo san dhageenyaan jaartiin tee zinaa daleede. Subhanallah. Halu jaartii qabnu. Rabbi nu maraa nu haa laaffisu. Waan biraan jedhu isin haa laaffisu. Jaaboo react. Odoo ooftan barama maqallee kararraa baaftanii bara. Dur maqaan Galgaloo. Waariyoo. Masgiida Roobaa. Maal jettaniin kana ture. Maqaan isaa maali? Galgala waan dhalateef. Waarii waan dhalateef. Yeroo roobaa waan dhalateef. Waa wayii wajji wal qabama. Amma Siifan eenyuuf maarran amma kun maqaa Oromooti amma kun. Siifan. Gizee garii bar maqaa Oromoo wajjin namni gariin na falmuu fedha bar. Si marsan maal si Nu marsan faa jedhu. Si malee si tole ee miskiina. Ee miskiina wallaahi. Waraabessi akki jee jedhan namni narra foon fedhu hin jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu. Isin waa narrallee sabboonummallee hin qabdan laakiin dogoggortan garuu. Maqaan Oromoo akka tiimi kan moggaafamu. Akka tiimi. Gaafadhaa kunoo manguddoon tattaa'u jira. Gaafadhaa deema. Siifan, Olyaad, Gayyaad, ee miskiina. Wanni gariin maqaa mi jedhan hiikkaa wayii fakkaatti malee maqallee hin fakkaatu. Yeah, of course, wallaahi. Mee ijoollee mucaa kana maqaa na duraan balleessina. Intala tanallee maqaa akkanan godhina si malee sii tole. Naaf yaad. Xiqqoo meeshaa dhalaalaa. Ee miskiina wallaahi. Xiqqoo ni mirqaati. Gin nama olumaa akkaan natti toltu keessa. Amiin bro. Nama qoosaa daawaan isaa suuta sisee kan barnoota qabu kan koflu kan maal jedhu. Oh wallaahi nama jajjaba malee jaabuu react mirqaana. Abba dukkaana, abba dukkaana. Oo milkiya, milkiya. Warra obsaa ni beektaa? Ee niin beeka. Asiin deemtee dukkaana takkaa jira, dukkaana si jala korbeettaa jira. Mana qaraatii jira laal. Mana qaraatii biraan hospitaalaa jira. Hospitaala bira gisee dabartee boolla takkaa jira. Boolla sana gisee dabartee. Warra eenyu naan ittisa? I don't want to say anything. Just birqaadha. Okay, yoo mirqaanni ka dhugaan akka inni nama godhu rabbi irraa nama fageessa. React. Intala waan amma Kana booda jechuudha Kaayyoon kee waan kana booda isinitti maa himan inni dhaggeeffadhaa himiif sirriitti uummanni na haa dhaga'u. caqasaa. Jaarsa namaa malee hin xabbasu hin da'u. Kara fuudhaa biraa daagaa jaarsa namaa malee xabbasu alaala. Sijjabbar yoo waan xabbastu argitee barate. Inni era laalatina namni guddaa wayititee guruun isaa kaffa jedhu waanuma arge haasa'a. Rabbi sodaadhaa warri masrii hidhaa malee. Okay, jaabuu react koottume. Dhufee jira, dhufee jira. Sichi ilaa guutu. Subhanallah. No. Laa kijiba malee kun. No. Muudii qabatan bannaatan. Maali inni? Maa jirri madooshaa lafaan qoffaran ibseeti immoo waan akka jira qabattee gadi ol seente. Jabuu react. Rafa, aboo garuu soomana amata kana akkam ilaalaa? Duuba aduun qabu. Aboo kan wallaahi garuu fiigee moo maal isa? Osoo hin bayini Maal godhu qabna? kana dura. Osoo soommanni kun hin bahinii qophii ajaa'ibaa takka 8,800 waliin baasnee bakka. Annee! Annee! Annee dhabne har'a anneen dibite annee! Annee! Asaayin 900,000 kam taate? Maraata abbaa qabata afuwa. 8,000 yaa 500,000 jennaan dhibba jiisa malee wallaahi achitti. Itti hororii ta'ee bar billaa aleek. Omaan ji'e rijaa buura. Siya. What? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun lakum dinukum Allahu akbar sami Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Sun taraafaa sun tapha deeroo kiyyaa sun. Jaabura Akti, welcome to Oromo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi irra jirtu alhamdulillah። ዛሬ አንድ ሰው ከኔ ጋር አለ። ያም ሰው ኦሮሞማ መቀበል ይፈልጋል። እኔ ደግሞ ከእናንተ አንድ ሰው ፈልጌ ነበር፣ ያው ማግኘት አልቻልኩም። እኔ ልሰጠው ነው፣ ይቅርታ አድርጉልኝ። يا ولد انت تريد ኦሮሞማ صح؟ انا بقول لك شيء تقول معايا. Okay. እኔ ከዛሬ ጀምሬ ከዛሬ ጀምሬ ኦሮሞማን ኦሮሞማን ተቀብያለሁ። ተቀብያለሁ። ኦሮሞ ኦሮሞ ማለት የኢትዮጵያ ኢትዮጵያ king መሆኑን king መሆኑን አረጋግጣለሁ። አረጋግጣለሁ። ከዚህ በኋላ ከዚህ በኋላ 995 ዓመት 995 ኦሮሞ ኦሮሞ ይመራል። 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 ማሻአላህ። الحين بديك اسم اسمك مين؟ ሙአዝ። الحين ببدل اسمك ليليسا. ليليسا. ايوه، اسمك مين؟ ليليسا. ما شاء الله ما شاء الله، خلاص انت ኦሮሞ الحين. ኧረ ሻሃዳ ኦሮmoo fiddani inde wallaahi hin ta'u malee waan akkanaa dhiisa almaan biyya. Keentala wadiyaa jaaboora akti. Ol qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasee aduwwee nurraa buqqaasee. Maashaallah. Rabbi umurii isin haa dheeressu wallaahi. Miskiina nama garaa qulqulluuti bakka mucaa kana agarte. Walaa malaaxaa sallee rabbi si haa baasu. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Kabajamtootaaf jaalatamtoota jaa react yaa'u reactiin keenya kana fakkaata yoo jaalattan share gochuudhaan. Jedha hamma dhumaa waan faana burtaniif galatoomina viidiyoo meeshii gochuun irraanfatanaa isin.